Irreecha hora Finfinnee waggoota 150 booda magaalaa Finfinneetti deebi'ee kabajamuunsaa taatee ijoo barri 2012 keessummeessee darbe keessaati. Haala hawwataa ta'een kan kabajame sirni aadaa kanarratti sabaaf sablammoonni biyyattii naannolee Itoophiyaa gara garaarraa dhufanis irratti hirmaachuun gammachuu fi dudhaasaa uummata Oromoo waliin qooddatanii turan. Haala kabaja bara kanaa ilaalchisee ammoo koreen gamtaa abbootii gadaaf miseensonni akkaataa ayyaanni Irreechaa bara 2013 ittiin kabajamu irratti adaamatti mari'ateera. Fulbaana 23 Irreechi hora Finfinnee kan kabajamu yoo ta'u Irreechi hora Arsadee magaalaa Bishooftuutti kabajamu ammoo fulbaana 24 akka ta'us ibsameera. Walitti qabaan gumii abbootii gadaa Oromoof abbaan gadaa Gujii Jiloo Maannoo akkasumas abbaan gadaa Tuulamaaf barreessaan gamtaa abbootii gadaa Oromoo abbaan gadaa Tuulamaa Goobanaa Hoolaa ibsa obeenniif kennaniin ayyaanni Irreechaa baranaa fulbaana 23-24 bifa bareedaa ta'een akka kabajamu gumii abbootii gadaa Oromootiin murtaa'eeraa jedhan. Gaafi 23 ka Finfinneeti. Gaafi 24 ka Bishooftuuti. Akkasi guyyaa isaa murtaa'eera. Kan bara 2013 kun har'a gamtaa abbootii gadaatiin kallattiin jiruu fi guyyaa murtaa'ee jira. Akkuma beekamu Irreessi ka Oromoon eeggataa jiru, ka Oromoon itti gammadu akkuma dura isin ibsetti Irreessa kana. Oromoon ayyaana Irreechaa kana si'aayinaan eega. Haa ta'uti akka yeroo bara nagaatti kabajuuf dhibeen vaayirasii koronaa sochii uummata addunyaa daangeesse biyyattiittis iddoo tokkotti baay'achuuf danqaa waan ta'eef godinoota Oromiyaa hundarraa bakka bu'oonni muraasni akka hirmaatanii fi Irreechi baranaas lakkoofsa uummata murtaa'een qofa kabajamuu akka qabu ergaa dabarsaniiru. Nami murtaa'etti nami hagaa asi dhufee irreenfata. Kuunowwaan bakkuma fi dur jirutti. Sababa dhukkubaa kana sababeeffatee namuu addee jirutti akka biiroo fayyaa nuun jette fayyaa keessa eegaa nuun jettetti walirraa hiinnee walirraa faffagaannee adduma jirrutti akka irreenfannu akkana isiniin jedhaa dhaansaa Oromoo hundumaa. Bara dheengaddaa akka itti irreenfanne beeyta nama maliyyan hedduudhaan kan irreenfanneen beeyta haa ta'u miti dhukkubni kun. Bakkoota gugurduu addunyaan tun amantaa haa ta'u aadaa haa ta'u ittiin hojjechaa turan hundi ka cufamee fi ka eeganaa ammoo wanti sun irratti raawwatamin ta'u uummata Itoophiyaa guutuun uummanni addunyaa guutuun waan beeku waan ta'eef nuhis uummata kanarraa ala waan hin tahiniif dhibeen kunilleen uummata kaan qabee Oromoos gadhiisu waan hin tahiniif dhibee kanallee akka dandaman. Irreessa kennallee akka irreeffannu murteessinee jirra. Qabiyyeen immoo irreessi qabu waan irreessaa barbaachisu guyyoota hafan kana keessatti ija dura kan koree gamtaa abbootii gadaa dhaabe kanaan yeroo yeroon kan uummata Oromootiin ibsinu ta'a. Namni murtaa'e hajaamu sun heddumminni namaa arrallee yoo himamuu baate guyyaa jala dhiyaate erga beekame isiniif himamaa isii sana dhageeffanii. Akka wal jala yaanuu akka wal dhageeffannuun isiniin jaa horaa bulaa. Irreecha baranaa milkeessuufis koreewwan hunda'anii yeroo yeroodhaan ibsa kennaa akka deeman koreen gamtaa kun beeksiseera.